Amaariffan taane hin fayyadamin. አሁን በኋላ ማግባት ፈልጋለሁ። እኔ በአማርኛ ነው የማወራው። Akka ijoollee hin dhageenye። እነሱ ይሰማሉ አማርኛ። አረበኛ ማውራት ትችላለህ። Ani asiin jedhu gadi walumaa gala ganama ga'ee fuulli nyaachuun barbaadu nyaata daabboo. Buddeena fi dabboon buddeena jechuudha. Fuulli nyaachuun barbaadu ganama kana fakkaata yaadni kiyya. Si tasmaammaa taane si tasmaammaa akka dhiira Itoophiyaa irraa adda taatee jiraachuu qabda. Dhiirri Arabaa laal yoo isiin kubuuzii takkatti isaan rakeette goydumaa taate fiddee qoy qoy na callisisu hin taaggal. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya. Akkam jirtan? Nu nagaa jirra, alhamdulillahi rabbil alamin. Har'aa deebi'ee dhufee jira. Har'a kushiinaa keessan jira. Qorsii hojjetaa irra fuulii hojjechaa jira. Har'a maal qabattee dhuftee yoonaan jettan, fuulii akka itti hojjetan isin agarsiisuuf osoo hin taane seensa hojjetataa jira. Prankii keenya irratti hojjechuudha. Prankiin kiyya har'aa kan jiru argitanii jirtan, waan nuti sana irratti hojjetee surpriseiin si godha jedhee keessatti ruuhii kiyyaan taphateera argitanii jirtanii. Har'aan illee irraa kafalachuu qaba, dhugaa dubbachuu yoo ta'e irraa kafalachuu qaba. Maaliin hojjettee irraa kafalattee waan jettan, daawwattoota kiyya, prankii addaa irratti hojjedha. Prankii addaa irratti hojjedha. Dhiirtiin beekan gurraa hin jaalattu. Ani immoo xaara akkamitti akka isa irratti gurraa godhu, akka isa godhu ilaaltanii si daga xumura viidiyoo kiyya na wajji turuudhaan share, like, subscribe gochuudhaan jajjabeessuu hin irraanfatina. Fuulli kiyya hojjedhee qorsiidhaan dibee bakka tokkotti eeggaane kaameraa kiyya dheeffadhee, kaameraa kiyya dheeffadhee kaameraa kiyya fufaa. Isin immoo na wajjin turuun hin irraanfatina. Share, like, subscribe kan godhaa isin jedha. Daawwattoota kiyya, isin jaaladha, isin kabajaa, na wajji tura. Fuulii akka itti hojjetan immoo guyyaa biraa qabadhee isin dhufa yoo barbaaddan jechuudha. Fuulii hojii irratti baay'ee mooyaa qaba waan ta'eef isin agarsiisa gaaf tokko. Kun baaqelaa bilcheessee qopheessee jira. Fuulii hojjetaa ammoo guyyaa biraa isin agarsiisa. Hayyee daawwattoota keenya, deebi'ee dhufeeraa kan ala jira. Dhiqataa jira waan ta'eef. Prankii keenya itti fufan wajjin tura taa'ee isin taasisa hojjetaa jira waan ta'eef. Maqaa jira laala. Hayyee daawwattoota keenyaa, prankii tufaa kan dhiiraa dhufu irraa hin kafalaa. Irraa hin kafalaa isin jira. Haa nyaannu, haa dhugnu, qursiin qophaa'e fuurillee isinitti agarsiisellee haala kanaan dhufee as gahee jira. Karaa waggaa jaatan deessu jedhu. Seeni kallattii waan itti jammara ishee qursii wajjin qursii qopheessee jira. Sukkaara fidee jira. Kadir. Kadir fagoo irraa hojii. Dafi goota dhimmi bunni qophaa'ee jedhanii jallee sun isa jedhu. Maan kallee tokko fidi boonu. Waami boodiyaa kalaas. Maami. Kiyya fi waan tokko. Kadir, Baba hin jettuuni? Baba. Akka xiqqeessu. Babiye, Baba. Gara gahee waan baqanii nutti. Boodiyaa. Ati viidiyoon seentu. Rayyaan irraan qayyarra jechuudha. Irraa qayyari kottu. Dhagee oolan viidiyoon seentu jedhee iyyaa iyyeetti iyye boodiyaatti. Maamme waan ta'e. Ayyee dafi jedhi. Takalee san irraa hin kafallaaqa. Ashi. Ladhaa buname. Hin dhufeere? Isuma godhaa lafaanti. Firdii homaan kan fidme yookaan cilfaatti keessa. Gadiriyye. Dhuftee? Kootu qabuusiin qophaa'eera. Maal kan keessa hin jiru? Kan as keessa hin jiru. Gattee? Qorqamu. Gadhee. Gartuun as geessu. ወይኔ እናቴ ወይኔ nu kottaa nu ፍርድ ፎዙ Suuta nyaatan isaan foon nyaadha xiriiran. Fooziyaan cuun daa'ima gayyaa artee waan ta'eef iddoo sanii si hojii nyaata. Ziyaa nyaata hono nyaata. አሻው እዚህ ጋር ትቀምጪ ነው ስንት ማለት waan jecha Ati naa ayyabu. Fuula keessa ilaalaa nyaachuu barbaada. Asillee hojii qaba waan ta'eef fuula keessa ilaalaa nyaadha. Fooziyaa. Irraa gayyaan hin kootu. Suura dirtee? Surree dideessa. Kaan as kootu siin ta'e. Biddeen isin barbaachisa. Kaaya sun abbaan barbaadu addunyaatti maal akka ta'e. Daabboo nyaadha. Fuulii bakka lama goonu. Laali gadi. Fooziyaa yoo ittiin tolin achumatti kenni kaafi. Foozii yoo ittiin tolin siyaasa hin tolin achumatti kenni manni. Lakka ani nyaadha. Ani kasin jedhu gadi ibsu. Oo dhiqadhu asiin kootu gara sarara kaasna. Maal godhuu barbaade beektaa? Dhiira biyya keenya kana bannaati. Waa'ee dhiiraa dhiiraa maal? Waa'ee dhiiraa. Annaa waa'ee beeraa ta'uu Amma qursii nyaataa irraa. Baaba asirraa fagaate buna. Dhagaa jedhe. Ammatti nyaatta dhaa hin Bismillah. Nyaadhu maal sitti fakkaate gadi? Qursii nyaataatu waan mari'annu jira. Sa'aatiin jireenya barbaadaa. Sa'aatiin nurraa dhiisaa midhaan nyaataa irraa. Mariin gargar gargar malee guyyaa guyyaa ammaa waa'ee dhiiraa dhiiraa maal ta'a? Waa'ee Laa dhiira biyya keenyaa jechuudha. Ajandaa dhiiraa qabatee. Ee ajandaa dhiiraa qabatee dhiira biyya keenyaa jechuudha. Walumaa qabatee xara galchis na jedha. Maaliif jettee naan jette? Naan galle. Naan galle. Hojjetanii nyaachisuun jira baay'ee ulfaata. Hojjetanii nyaachisuun baay'ee ulfaata. Si qursii hojjette kanaaf immoo. Qursii hojjechuu waan qalaa sitti fakkaatan. Baay'ee kan baay'ee. Akka eegumatti hojjetta bakka litti hojjetta. Foon sitti hin talle? Sirraa fuudhu? Fidana sirraa fuudhaa. Haa ta'u. Gadi. Ajandaan ati bante naan galle mee amma. Kanaa mannaa qursii afaan nakeetti maal akka dubbii afaan nakeetti. Dhiira biyya keenya afaan kaa'uu dhiisiti. Godhanii nyaachisuun baay'ee ulfaataadha. Yaa'ii dhiisi nyaata boona. Godhanii nyaachisuu jechuun midhaan nyaata godhanii nyaachisuun. Inni hojjedhaalee hin jiran ganama qursii lafaan keenya. Sanii miti bara. San bichaa seeta. Argitee beekruu faayyuu. Fayyaaletti miskiinsa waan ni godhe. Egruu maal balleessa? Egruu waan ni godhe beekame namichi sun namichi tooman sun. Amma waa'ee jaraa maal faaftaa isa? Kadii dhiirti hunduu takka. Namni waan irraa waa baratu kaasa malee waan irraa waan baran hin kaasutti malee. Dhiirti hunduu takka takka. Uumaa garaagarummaa hin qabu. Innaa egruu feetallee takka manaanii barbaaddeera. Ani isaan egruun barisiidha isaan mijatu maqaa jedhamu. Naannoo namichi feetallee takka manaanii barbaaddeera. Akkasillee kallattiin hin jenne jedhu Garuu. Egruu fi nuti walitti hin dhufnu ishee. Isii anaa wal fakkaatti qaba. Akkuma kiyya biyya Arabaa gadi jettee ol jettee. Haa nuti barnama maatii meeqa qabu nuti isaan barganaatti daarii reef seenu qinaatiin isaaniitu keessaan baane. Akkasiin. Akkasiin. Nama qinaatiin keessaan bahanii fi nuti ka dulloome kan walitti fidee nuti amma. Qadaan dulloome hangana waa hedduudha. Dulloomtu naan jenna. Yeroo si godha. Sijjammaree waa takka anamma xiqqaatee yoo xiqqaate namni kun 7 daawwattoota kiyya ta'ee jira. Yoo barbaachisaa ta'e nammaa achi poortukooliin kiyya eegamee ittiin jiraachuu barbaada. Yoo akkas hin ta'in heeruun kiyya waan ta'eef. Cheers. Heeruun kiyya. Enna akkamatti kototamee waan jiraachuu ibseeta. Poortukoolii kiyya eegala. Beelloo dirattee. Beelloo yaani beelloo sarginaa gootan diradha beelloo miti laata. Caammaan kakuma 10 wayiitu na barbaachisa sa'aatii ammaa kanatti beekamtuu waan ta'eef kana beektaa. Caammaan kakuma 10 wayiitu na barbaachisa. Uffanni kiyya walumaa gala xiqqaate. Uffanni gisee takka kan gadi radhee narratti argamuu qaba jechuudha. Biyaas 50,000 narratti argamuu qaba gisee takka. Sunuu qalabatee harka malee. Kana yoo ta'e intasuma ammaati. Kanaa miti taana. Miidiyaan kun waa hedduu Maalidhaa balleessaa. qaba abbaa ta'e? Miidiyaa waa hedduu balleessaa argina. Maa? Maa? Ati waan miidiyaa irratti argite hunduyyuu dirqama mana kanatti argamu qaba jettee yaadda? Argamuu qaba. Kan tawaaqii waan ta'eef zanaa jiraachuu qaba. Humni nagaa step by step maasha. Step by step hin barbaadan ammoo barbaada. Ganama isaatii ammaa kanatti beekamtii argataa jira waan ta'eef yani jireenyi kiyya tashaashaala. Fuulii nyaachuu hin qabu ganamaan fuulii xaqaxaquu hin qabu. Xwaat xwaat. Maal nyaachuu qabda haasha? Namni laale suuta laale. Odoo sadarkaa saniyyuu gahee suuta waa hundaayyuu sadarkaa ka'umsaa kana dagachuu hin qabu laale. Haasha. Mastaawus alfalli guyyaan lafa nagaa. የሆነ ማሪፍ ፈንታ ነው ፈየደምን አሁን በኋላ ማግባት ፈልጋለሁ። እኔ በአማርኛ ነው የማወራው። akka ijoollee hin dhageenye። እነሱ ይሰማሉ አማርኛ። አረበኛ ማውራት ትችላለህ። Ani kasin jedhu gadi walumaa gala ganama ka'ee fuulii nyaachuu hin barbaadu nyaata daabboo. Buddeena fi dabboon buddeena nyaachuu. Fuulii nyaachuu hin barbaadu ganama kana fakkaata yaadni kiyya. Si tasmaammaa taana si tasmaammaa akka dhiira Itoophiyaa irraa adda taatee jiraachuu qabda. Dhiirri Arabaa laal yoo isiin kubuuzii takkatti isaan irra keettee goydumaa taatu fiddee qoy qoy na callisisu hin taaggalin. Kubuuzii takka isaan irra keettee agartara isiin saaloon akkana goggodhata. Sanuu sassarratanya isaan irra kaayee barsanuu isiin akkana goggodhata fidde. Yaa habiibti yaa galbi ahel ahel jedhaa. Yaan saatan sitti xiqqaata bara nama laan na dhagaye. Ani amma bara harki kiyya gubatee kasala fuulii kana godhee daabboo irra kaayee babbareechisee eege osoo hin ta'e nyaachuuf taa'uu malee Kasii qopheessuu. yaa habiibti bareedallee hin jiru. Isiin isaa kubuutii takka dusaa irra keette goydullee fide yaa habiibti yaa galbii yaa eeni yaa eeni jedhaan dullachi gizee irra tare. Dhiira keenya biroon akkasii yoo hin jiraanne an dhiira Arabaa heerumuun kiyya waan nuuni. An dhugaas hin jedha gadi. Keessa kiyya bisootiin ajjeeseera. Dhiira keenya bira misgaanni hin jiru. Biyya Arabaa deemtee dubartiin deemte. Gubattee dhiiga ishii xabgootee dhufti isaan maal akka godhan beektaa? Gaafa quufetni Maal haasoftaa jirra? jijjiirame. Na dhagahi gaafa quufee jijjiirame yoo barbaachisaa ta'e isii gadi baasa. Gara dhiibii Arabaa jedhaan arraba isaa qarate isiin jireenyaaf gara dhii taate. Siigalaa Oromoo siigalaa jiru gadi. Ani ammaa kana haasoftuuf na dhagaye. bishaan burcuqqootti qicee hodhu kadir siin jennaan yaa habiibti yaa galbii mashkuura naan hin jedhin bishaan kan sirriitti gannaqee deemuu kiyya xaraxxanii. Yoo fi keessa bishaan qicee osoo hin kennu. Arabiif. Afaan Oromootiin bareedduu tiyya qashtii tiyya si jaaladha lubbuu tiyya ija tiyya naan jedhu yoo afaan Arabii hin beekin. Inni haawusilaa garamisa. Ijoollee? Tasmaammaane? Intasmaammaan. Kaas. Yaramane. Ani fuulii afaan takka yoo si kaa'e yoo gurshaa takka afaan si kaa'e siin ga'u waashi. La kana ka callistee midhaan garaa na guutu kun na dhiitesse garaa hin barbaadu. Ani jecha midhaan barbaada maal naa godhu naa nuun nyaadhu naan taate. Walii galle? Waliin galle? Ajandaan ati arga qabattee dhufte kun nan jaalladha. Hin mi'aawu? Hin mi'aawu? Hin mi'aawu. Buddeena nyaachuun barbaadani? Dhugaa isaan gahaa Aisha dhageessa. Lamaan yoo biraankii akkanuma hojjetu ta'aa jira. Aga mara naa dhufaan jirra yaadni ganaa buna daakaa bakka ganaa ijoollee gara mana barumsaa eegisuu qaba waan ta'eef ani keessi kiyya firii miti. Lamaan yoo ፍራንክ እየሰራን ነው። ፍራንክ ነው የሚባለው ይሄ። Kunillee ፍራንክ ያው hin jedhu. Yaw hin jedhu kaa ta'ullee baatu bakka. Uminaa jedhu kaa bakka maal goona hin. Maggaarajaa tana kaasa siyaa. Qorsii fixanneerra. Qorsii fixannee jirra. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Piraankiin kennallee as ga'ee jira. Kanaa jecha an ammaa achi tawaaqee waan ta'eef Kadir 50,000 irratti mul'isuu qabu gisee takka. Sanuu qalabatii malee. Akka qubatti diradhu malee. Isinii galee daawwattoota. Biraankii hojjeta jettee Aisha ganamaan qalabatii yaadatte. Yaada itti kenna yoo isinii ka ta'u ta'e. Buusi meeqa moo gadi moo buusi? በጣም ነው የሚታየው። ባይት mul'ata artan yaada kenna. Aye. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yalla ani hojii baay'ee qaba waan ta'eef dhiifama. Innaa deemtani? Wanti biyya deddaakee. Ani ma baay'ee yaada kennuun qabu. Ayyee hordoftoota keenya jirtu akkam jirtan nagaa jirtani. An keessa hin arrabbachte ijoollee irratti immoo waa jechuun itti qishoo na dabbare malee yaadni isiin harka qabattee dhufte. Aishaan silaa yaada irratti yaada kennanii. Egaa humaafuu miti, rakkoo hin qabuuti. Egaa akkuma isiin dhuftetti keessummeessina. Isiin piraankii kaleessaa tokko irraa kabalachuuf akkana dalga dalga na tuttuite. Garuu naan milkoofne akka hin yaadetti naan ta'a. Qaal Akka hin yaadetti hin kafalamu. akka ati yaadetti illee si kafalamuu baatu Akka garuu keessa irraa kaasuu dha dura. Maal jettu yaalteerta. Yaalin Yaalteerta. silaabsi xiqqoo dubbachuu diddee malee ijoollee. Aarsiteerta, keessa kiyyatti hin dubbanne malee. Yaa mashkuura, yaa habiibti, yaa qalbii, yaa ayyuuni nan jette naan gana. Aadaan kun oduu waan fedhellee taate biyya keenyatti hin baratamu, beektani. Nyaata qabuu bicha beekennati. Keenya yoo ol guddate gurshaa takkittii, gurshaa lama afaan kaha. Sanuyyuu. Ashaaye. Ani akka si kabajullee akka si jaaladhullee nin beekta. Laakiin Afaanin ol baasi ka bakka garaa keessatti yoo qabattee ta'e. Hunda kana caalaa mo'ash. Ol baasii akkana Si jaaladhaa. Kanaa miti. Miidiyaa irratti ol ba'ee si jaaladha siin jechaadha, kana caalaa maal kennaa, kana caalaa maal jira? Miidiyaa bicha maal godha? Ani ka jedhu. Miidiyaa bicha maal godha? Ani bar nan jaalattu jechuuf miti, gadi nan jaalattan beeka, garuu sa'aatii 24 yaa habiibtii yaa galbi. Asirratti ilaalatti fe'a. Yaa Jechuun mataa na habiibtii, yaa dhukkubsa. galbii, yaa ayyuunii, yaa ba'adamni. Ayyaa, daawwattoota keenya, kana fakkaata. Buna daakaa arashee jala sin jala gadhu gadhe. Kana fakkaata viidiyoon keenya. Share, like, subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa. Haadha manaa fi jaalachuun jaalala fi ibsuufin ani waan jaalala nama dabalurraayi. Kana isiniin jedha, daawwattoota keenyaa, nagaa nuu ta'a, fayyaa nuu ta'a. Viidiyoo biraa qabannee wanti deebinutti share, like, subscribe gochuudhaan nu faana jiraadha. Bye. Isin faanallee Rabbi haa jiraatu isiniin jedha. Choo! Ciao.